قافيتان شيخ أنا يوتيوبين دلقة جو بلز خيني تك يوتيوبين دلقة شيخ وانا كدراما خنا نجدا هجونا جدو مو بالانس وده يعني أمانتي تي راتي تركان في تشين نبرو أمانتي تي قدتين شيخ قودا وان خنا هجوتشون أكمي duraan dursee YouTube ummata hedduu fitinaa godhu jira dhalummaan gurguddoon tuni fiteessee seenaa maarreen dubbachuu deema maarreen arrabsuu deema yaa akhi lala warri nama arrabstu akka warra seenaa jiru YouTube kiyya subscribe godha maarreen subscribe godha bara farsaa za'aa diidami lal daqiiqaa tokko keessatti YouTube subscribe godhaa kana huguu dhibbata meeqarra deebi'an هل هؤلاء يطلبون غرتي مالك برباد مو نما عرفسن نما عرفسو فيس مالك ورّي غرتي يوتيوب رت نما عرفسو نياتو تاك ورّا يوتيوب رت ولي دا نياتو لم ورّا يوتيوب رت دراما باطلا نياتو سدي ورّا يوتيوب رت بلاك الان تاني غرتي وني غدو ماليني سنيات تنسري متي شكيتا كمالي إيسا باطلا ففجاسو جرتن isinitaati diin rabbii facaasa suwaabatti harkattan viidiyoo kiyya kana ciccirii kafeete godhu dhaluma na cinaan kaayin malee cicciriitii itti fayyadamu ati obboleessa keenya kana gaafatte waa'ee gartee diraamaan gartee diraamuma kheyriitiin dalagaa jette diraamaa kheyrii ka gartee maal keessaan baane jedhe diraamaa kana gizeen dalagu amantiitii irraa achiin bahu ni gaddaa duraan dursee amriin diraamaa tun hin jirtu kuraafaata diraamaa wanni jaamaan jiru abbaan fedha imaamata uffatee maal je'ee diraamaa wanni jaamaa waan lafarra jirre kuraafaata bid'aatullah sallallahu wannummaan diraamaa jaan maaree jee farshaa kanama farshaaneef godhee dhalaafaa gartee wanni godhee diree dhalaa uffateeti taa'ee dhageeffadha yaa warra diraamaa dalagu balaa isaanii musiibaa isaanii maal godhan taanii gartee waan adda addaa dalagan soomanarraa diraamaa dalagan salaatarraa diraamaa dalagan aboo rabbi sodaadhaa soomanni ka diraamarraa dalaganii salaanni ka diraamarraa dalaganii billaa aleek diree uffattee dhalaa'eef gootee a'uudhu billaa anta mal'uun abaaramaati maleekaan si abaarti alladhiina yatashabbahuuna binnisaa warri dhalaa huccuu dhalaa uffatee diraamaa dalagu billaa aleek mal'uuna abaaramaa anta tatashabbahu binnisaa dhalatti fakkaata dhalaadhaaf fakkaata billaa aleek huccuu dhalaa uffattee ati abaaramaa hadiisa yaatiin hin godhin waan akkanaa eeggadhu yuutuubi feetaa kheyrii kunoo gartee dalagadhu cicciri viidiyoo kiyya kana fayyadamu narraan tuqin siin hin jenne fayyadamu kanafaa fayyadamu yuutuubii gartee sheekootii cicciriiti gartee fayyadami waan kheyrii qabdu gartee ciccirii waan ummataaf ergaa taatu dabarsi itti fayyadamu kanaa ala billaa aleeka warri gartee diraama jettanii waan hin taaneen ummata mashguula gootan diree dhalaa uffattanii a'uudhu billah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rabbi gartee isinaa qajeelchu wanni jennu takka hin jiru duuba sababaa yuutuubii nyaachuuf nama arrabsuu sababaa yuutuubii nyaachuuf gabbaanii seenaa maarree raayin dubbadha maarree miti kishoo maarree hay namatti maali maati hin beeyni ati arrageessi gartee moluusa maarree isaan arguta namaa kaakaak jaasan teembeeytu YouTube makee guddifachuuf miidiyaa kee guddifachuuf afaan bantee iyyita hada akbar musiiba bala ajaa'ibaati kheyrii jirtan sayin sharrii facaasu jirta tanaafuu rabbi sodaadhaa karaa sirriitti YouTube keessan itti fayyadamaa sadi dhaabse kheyrii ciranii itti fayyadaman kheyrii gartee ciranii afin itti aantu sheekha hirmaannaa irratti sheekha hirmaannaa garee waatsaappii fi kanaas ta'ee shamarreen garee irratti hin hirmaattu nuun ja'anii keessattuu gizeen waan kana quraanaa isaatoo qaraatee amma fakkeenyaaf quraana itti isin gargaarsa maziidaa fa'aatti hogguwaan kana gootu voice qabdeeti sagalee isiidhaa waraabdi soo kanarratti hundaa'uudhaan warri hin jiru jo'oo sheekh maal waan kanarra fatwaa kana jedha waa'ee garee kanarratti garee waatsaappii balaa hedduutu irra deema garee waatsaappii
garee khayrii jira, garee masgida jaartuu jira, garee quraanaa jira, garee hadiisaa jira. Maashaallah. Garee aruuzaa jaanii gartee balaaqalaa gartee ummanni kun wallee fi maalii fi footoo adda addaa ol darbu hada min akhbas irra hamtuu khasaaraa gareeti. Garee WhatsAppii tun jechuudha. Garee WhatsAppii ta quraana qaraasiftu maashaallah itti fufaa. Ta quraana qaraasiftu dubartii meeqaa quraana gartee 30 achi buuse. Dhiira meeqaa quraana 30 achi buuse. Garee gartee hadiisa wal barsiiftus khayrii. Garee gartee walit dhuftee masgida jaartus khayrii. Immoo masgidni san akkamii jaaramaa akkamii baradhaa dura warra gartee kaman nama nyaatuu jira. Garee WhatsAppii kana gubbaa masgida maarre yaanii maallaqa gartee ummataa xam godhee jira. Maqaa sheekummaatiin, maqaa imaamataatiin, maqaa mudawwariin. Kun cufti gartee beekamu qabu. Kadeemu cufa kaareeta qabu cufa namanin. Ka imaamata firra kaayee cufa namanin. Booda islaamummaa maqaan balleessin. Oo sheekticha tokko kan nu nyaate hin jiin. Sheektichatti kan nutu beek firra. Mirqaanteetti kannitee akkanatti maarreen godhe hin jiin booda. Hin jiin. Amma ta gareetti yoo deebinee dubartiin garee gartee masgiidaatti ol naqanii sadaqadhaa yoo jaaniin sagalee isii ergitee waraabdee jechuudha. Anillee gartee riyaala 500 doolaara 100 sadaqadha yoo jette maaltu gaajaa? Amma dawwaltee gaafii gaafachuutti hin jirtu. Dura gartee sagaleen dubartii qoonqini dubartii awraadha moo maal? Awraa miti. Awraa miti. Hadiisni awra jedhu warri gartee awra jedhu gartee sagaleen dubartii awra jedhu hin jiru. Awra wanni jaamaa hin jiru. Sheekh Muhammad Walloon ni fida. Dubartiin gartee gaangee gubbaa teesseeti alihaadhaa hajjuun jettee fatwaa gaafatte rasuula islaami us qooqni kee awraadhaa calji hin gaafatin gaafii hin jenneen hin jenneen. Dubartii meeqaa dhufee fatwaa gaafata rasuulaan salawaatu rabbi islaam alayhi. Tanaafuu hay gaafiin gaafattu quraana teesseen qaraatu sheekarratti gartee sheekni dhaggeeffatuufi dhaggeeffataaf. Tanaafuu garee seentee ani hanganeef qabeettee waraabdee yoo ol ergite khayriin dalagattu mijoon tun dalagachuu qabdi. Dalagachuu qabdi. Quraana teessee yoo haya akkas taanaan gaa garee masgidaa kanatti sagalee ol hin fuudhinaa waan hin arginaa yoo jettaniin quraana akkami qaraati tarree akkami qaraati. Waraabdee quraana baafti. Immoo garee tanarra waan dhaamnuu jiru. Garee WhatsAppii tan eega maqaan dhawame shamarran warra quraana nu qaraasisu sheeka jabaadhaa sheeka maarreedhaa wal janajjananii gara duubaatiin niqaa godhatee achumaan gartee yaa'ii walit danda'an odoon beeyin quraanaan irraa qaraayettee jaalalti irraa qabdufaa jira. Haasi qabdu jaalalti yoo si qabdees gaafadhu gartee yoo fuudhu heerumuu feete heerumi rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Immoo akkana godhee maarree godhee odoon beeyin akhlaaqa isaa odoon beeyin sheekana qaraayisu jettee itti seenin odoo akhlaaqa isaan beeyin tana waan dubartiif dhaamnu irraa takka waan dubartiif dhaamnu irraa takka waa'ee garee kanarratti warri gartee dubartiin qilleensarratti feesbuukaan jaalattan qilleensarra wal jaalattan suuta wal qusadhaa wal qoradhaa wal jala wanni jaa hin jarjarinaa san akkasi tagaree anaafuu ni dandeessi. Ni dandeessee jechuudha. Sheekha gaafii takka asirrattiin argee gaafadhu malee hin dabru jeeti. Maal jettise sheekha waa'ee isaa waa'ee dhaloota ayyaana irratti maallaqa namaa kannuu san irratti yoonii fi gaafaati ayyaana guyyaati dhalatte faa jaaniiti jarri biyya faranjii kana faasxootaa sii kannaa ati faan gizee dhalatte jirte dhaloota keeti jaanii sii kannanii hogguu kana maallaqa irraanii fudhattaayi baga dhaloota keetiin si ga'e jaanii. Gaafii ajaa'ibaati ati dhaloota kee maa himta? Barisdee xiyyaa jettee wanni himtuuf maal? Si balaa qaba. Balaa ka qabu warra gartee guyyaan irraa barisdee xiyyaa dhaloota kee yoo jiraate isniina ta'us maal ta'us soomani. Dhaloota kee yoo gartee guyyaa dhaloota keetii ibaadaan kabaji. Rasuulli Islaami guyyaa dhaloota isaa ni soomani. Barisdee xiyyaa akkana ilma kiyya gartee guyyaa amata 5 sa'aatii amata 20 sa'aatii amata maarree sa'aatii khuraafaatullaa aslarau bid'aatun. Shari'a Islaamaa keessa hin jirtu. Guyyaa dhaloota kiyyaati jee ani wanni ni shaamaa qabsiisuuf hin jirtu. Guyyaa maarree keenya du'e jennee shaamaa onni qabsiifnu hin jiru. Khuraafaatullaa aslarau hin jiru. Ilmootee dhalattee guyyaa inni dhalate san khalaas itti himi qabiif barreessii fi itti himi gaafa inni guddate guyyaa kanaa dhalatte jiin
habaru guyyaa immoo yoo fedhe gartee haasomanu haa beeku guyyaa isaa kana alatti guyyaan an dhaladhe jee namni wannummaan keeka nuu ciree maal godhee haadaa kullu bid'aa laa asla lahu bid'aa gartee awurooppaan warri gartee yahudaa fi nasaaraan deemtuun keeka warri muru warri maal godhu isaa fiddee shaamaa qabsiiftu shaamaa nuu jira gaafa gartee idan duuba gartee waan hin jirreen mashguuleef godhuun hin barbaachisu guyyaa dhaloota keetii jettee faranjii siitu hime malee isaa gartee sitti himan sii hayme sii hoodeessu akkas jechuudha. يا سنيفو هابي فارس داي ماري انجرو خرافات انجرو خرافات انجرو جزاك الله شيخ جافين انتو osoo abbaan manaa jiru osoo jaarsi kee jiru fakkeenyaaf biyya biraa jira inni odoo inni lubbuun jiru abbaan si dhale zakaatal fitrii sirraa baasuu ni danda'ahi dura zakaatul fitrii abbichinis sirraa baasa jaartiinis odoo jaarsa qabdu yoo sirraa baaftee huma jaarsinis yoo sirraa baasee huma jara keenya odoo abbaan jaarsi jiru yoo jaarsi irraa hin baasin abbaanis yoo sirraa baasee soo takka rakkoon qabu سنيفون دندامه چورا هذا كمان قرتي هذا كمان في مشكله غافي تان شيخ